Allahu Akbar. Galatooma naa galatooma. Akbar. Allahu Akbar. Teessi Allahu baaduu Akbar. amma. Allahu Akbar. Kanumattuu haalli isaa natti tola. Wanni keessaa jaaladhu ji'oota Ramadaanaa fi guyyaa Jum'aa na gammachiisa. Taatu namni si gorse jira. Namni gaafa tokko keessaa gaafa tokko namni na gorse iyyuu hin jiru. Koottu gara islaamummaa jedhee yaamicha sii dhiyeessu jira baabaan kan kee maal jetta? Nama 2000 galchee du'aayii nama 2000 keessaa rabbi sii awwaataa. Waan kan kee hunda anatu matar sii baadhadha. Ati mucattii nuura qabdu, mucattii adaba qabdu. Haqiiqaa amma nam tokko kiristaana siin hin jedhu. Anis shakkaa ture oduu ati natti mubaatte. Leenca tokkoomi? Baabaa jedhee jira. Jedha mallee itti deebii keemee kidha gawoo idaa jedhaa waan isin jette na dhageessisaa jira. Ayyee warri mana keetii warri mana keessa yoo leenca lama isinii kennanii waadaan waadadhaa isiniin jedhee baran waadaan. Waadaan maal inni? Karaa isin na waamtanitti hin dhufaa jedhee jira. Islaamummatti waamee jarana islaamummaa sani dhufaa jetti. Ilaaha Allah ilaha illallah. illallah Wa ashhadu wa wa ashhadu wa ashhadu Anna Muhammadan anna Muhammadan Rasulullah. Akkanumattuu haalli isaa natti tola. Wanni keessaa jaaladhu ji'oota Ramadaanaa fi guyyaa Jum'aa na gammachiisa. Ramadaana yeroo Ramadaana sanii fi guyyaa Jum'aa na gammachiisa. Sheekh Riyaadina dubbismee gisee taatu namni si gorse jira. Namni gaafa tokko keessaa gaafa tokko namni na gorse iyyuu hin jiru. Koottu gara islaamummaa jedhee yaamicha sii dhiyeessu jira baabaan kan kee maal jetta? Beellaman dheeressinii kunoo amma nama 500 na bira jira. Nama 2000 galchee du'aayii nama 2000 keessaa rabbi sii awwaataa. Waan kan kee hunda anatu matar sii baadhadha. Ati mucattii nuura qabdu, mucattii adaba qabdu. Haqiiqaa amma nam tokko kiristaana siin hin jedhu. Anis shakkaa ture oduu ati natti mubaatte. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fiiti. Wallaahi namatu namni akka badaa kabajuu jaaladhu wayii tapha afurii keessa yoo leenca lamaa sii kennan islaama taanaan jedhe. Waadaan waada jedhe. Dafii na dhaqqabi. Ammuma tana eessaallee fuudhi itti guutiiti. Miidha wanni kun jettee wanni ati sodaattu. Maal inni? Namni rabbiin qabate homaa hin miidhamu jedhee yaada durseetoo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kalaam jamiil wallah. Itti aansuudhaan immoo Waan jala kanaa namni 650 wanti yaadu koo hagaarraallee wanti karaa tokkorraa na tursiisee keessanillee isinitti haasaa jedhee akkuma beekamu ani maatii kiyya keessaa maatiin koo harka 100 keessaa 80% amantii musliimaa hordofu. Masha Allah. Ayyee. Giftirri kee reef naa dhufe kee beeki. Leenca tokkoomi? Baabaa jedhee jira. Jedha mallee itti deebii kee beeki dhagawoo idaa jedhaa waan isin jette na dhageessisaa jira. Ayyee warri mana keetii warri mana keessa yoo leenca lama isinii kennanii waadaan waadadhaa isiniin jedhee baran waadaan. Waadaan maal inni? Karaa isin na waamtanitti hin dhufaa jedhee jira. Islaamummatti waamee jarana islaamummaa sani dhufaa jetti. Kee beeki bar telefoona sii yaalaadha onlaayinii irra jirtu. Ayyee. Abdiinii fi Keebeekiin leenca tokko tokko darbaati. Haa mucayyoon tun islaama taatu hormaadha. Garuu fixeera bar an si mo'adhee. Herreegu wallaahi waan biraa siin hin jedhu ani. Hundi keessanuu Keebeekii du'aa naa godha ijoollee. Namni kumaa fi ani homaa jedhee hin danda'u wallaahi lazim. Rabbi si ummata naa galatoonfadha hawaasa kiyya isin. Hawaasni islaamaa badhaan naa galatoonfadha. Du'aa kadhaa fi Sheekh Ismaa'il Asbaayaa. أجمعين أما بعد أسأل الله تبارك وتعالى أن يطول عمره ويوسع رزقه ويبارك في آمين. حياته آمين. ويجعل ما يقدمه في ميزان حسناته ويرزقه الصحة والعافية التامة يا رب العالمين. اللهم اجعله فقيه هذه الأمة، اللهم يا رب. اجعل ذريته فقهاء هذه الأمة. آمين. اللهم آمين. اجعل ذريته وأولاده وعياله اللهم آمين. فقهاء اللهم وعلماء هذه آمين. الأمة. اللهم آمين. اللهم آمين. اجعله ممن يخدم الإسلام Amiin illee والمسلمين zarii يا ishee رب Maammas العالمين. zarii ishee Siraaj اللهم Qoloobaa اجعله kana ممن itti naa يخدم makaa الإسلام kanallee. والمسلمين يا رب العالمين. آمين. Amiin. اللهم اجعل اللهم طول أعمارهم ووسع رزاقهم وبارك في حياتهم يا رب العالمين. آمين. اللهم اللهم طول يا رب. أعمارهم ووسع رزاقهم وبارك في حياتهم يا رب آمين. العالمين. آمين. آمين يا اللهم إلهي. اجعل ما يقدمونه اللهم اجعل ما يقدمونه للمسلمين إسماعيل أنا. والمسلمات في ميزان حسناتهم يا رب العالمين. آمين. يا اللهم رب. اجعل الفردوس الأعلى منازلهم ومأواهم يا رب العالمين. اللهم سلمهم من الفزع الأكبر في يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى يا رب. بقلب سليم. اللهم آمين. تسمع قولنا وترى حالنا وتعلم مقصودنا تمم لنا مرادنا من الخيرات يا رب العالمين. اللهم آمين. ثبت هذه البنت على الدين الإسلام. اللهم هذه البنت رجعت إليك وتابت إليك ورجعت إلى كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل رجوعها وعودتها وردها إليك يا رب ردا جميلا. اللهم اقبلها عندك يا رب العالمين. اجعلها ممن يسلمون على يدها جماعة كثيرة يا رب العالمين. يا ربي كيبيكي كان أرجتي إلمان إسا جارتي إسا إجولي إسا يا رب نوتيس رزقي إسا نوبلس عمري إسا نوريرس بركة كيس نوكاي ويا قيامة نمني ويتبتامير كلالي رفاتو سيا رب اللهم رفاتو كيس آمين. يا رب اللهم نوباسي. آمين. obboleessa آمين. keenya kasheenumatillee amiin kanallee amiinillee sheek ismaa'iilillee doktor aslii kiyyallee bilaalillee baabaa keenna mataa keenna wajji yaa rabbi gammachuu duniyaa akhiraa yaa rabbi nuu kenni yaa rabbi tadiin rabbii barattee quraana barattee hadiisa baraa isiitiin khalqiin hedduun sallamu yaa rabbi nu taa'is. يا ربي مجيوتنا داعية يا ربي نوقل داعية يا ربي نوقل اللهم اجعلها داعي وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أسنا ديبسا بارك الله فيكم. Sinee mucayyoo akka giifteraatitti namoota keenya gaafa onnaadhaa bira dhaabattu akkana kunoo haa jiraatu. Allahu akbar. Allahu akbar. Kanaan isin beekan kunoo obboleetti. Viidiyoon as bayaa hundi keessanuu Akka tasitti argamtan kabajamaa ulfaadhaa mashaarikan baabaa keenya sheekha keenya Sheekh Riyaadiin dabalatee Amiin Sheekh Ismaaciil Ustaad Hussein obboleessa kiyya kabajamaa Keebeekii Haaji As. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أستاذ أنا أدوك Ani illee kana waan isin itti jirtan nagayeen gammadee dhufe baay'ee nama gammachiisa maasha. Arginaan isiniif kabajan mala anillee dhufee shaataa qabadhaa jedhe. Keebeekiin ol fuudhee leenca gadhiise. Isin maal lubbuu isii hasaaba jalaa. Allahu Akbar. Allahu akbar. Allahu Haala akbar. saniin guuttattee mana cufee dhufaa bakka ustaaz Beenaanaa jettee mana cufnee akkasii isiniif bilbileen. Waan takka oduu hin jenne oduu dubbitti illee hin seenne. Laa ilaaha Allah ilaha illallah illallah wa ashhadu wa Warri ashhadu giiftii kan obsaame wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan rasulullah rasul Allah wa anna Isa wa anna Isa abduhu abduhu wa rasuluhu rasuluhu wa rasuluhu rasuluhu wa kalimatuhu wa kalimatuhu alqaaha alqaaha ila Maryam ila Maryam wa ruhun min wa ruhun min aljannatu haqqun aljannatu haqqun wan naaru haqqun. Wannaaru haqqun. Isuma kana Oromiffaan nafaana jettaa haqaan gabbaramaan Haqaan gabbaramaan Rabbii tokkicha malee Rabbii tokkicha malee ka biroo akka hin jirre ka biroo akka hin jirre ragaa baya. ragaa baya. Muhammad illee sallallahu alaihi wasallam Muhammad illee ergamaa Rabbii ta'uu Rabbii ta'uu gabricha Rabbii ta'uu garbicha Rabbii ta'uu ragaa baya. ragaa baya. Iisaan Iisaan yookaan Iyesuus Kiristoos yookaan Yesuus Kiristoos ergamaa Rabbii ta'uu ergamaa Rabbii ta'uu gabricha Rabbii ta'uu garbicha Rabbii ta'uu akka Rabbiin hin taane akka Rabbiin hin taane akka ilma Rabbii illee hin taane akka ilma Rabbii illee hin taane ragaa baya. ragaa baya. Allahu akbar. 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 Galatooma naa galatooma. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Falillahi alhamd. Maskalii ofirraa qabda haadha. Yaa maasha Allah. Maskalii ofirraa qabda. Hin qabu. Maqaan islaamummaa keessatti ati jaalattu maqaa kam? Oduu maqaa kiyya ta'e jettee ka hawwaa turte. Galatooma barakallahu fiik. Maqaarraa maalan beeka baabaa hawwaan turre. Hayyee barakallahu fiik. Keetiin illee yoo taate waajibaa miti maqaa jijjiiruun yoo ammoo naa jijjiiraallee jette rakkinni hin jiru. Buzeellee maqaa bareeda. Yoo isaanillee ta'a jette kabbabushillee maqaa bareedan ta'an illee yoo jette laa umaani rakkoon tokko hin jiru. Haftee maqaafillee sheekolee obboleeyyan kiyyaa carraa dabarsinaa keessummaa kabajaatti nu bira jira Sheekh Ismaa'il Abbaa Milkii. Fu'aadoo carraa yoo ustaaza kennitan ustaaza garas baasnaa Fu'aadootti deebisa sagantaa. Allahu akbar. Allahu akbar. Ustaaz Ismaa'il nu kannaati. Seentee nu godhaattan warri leencaan habaaboo irraa hamma leencaatitti anaa dhufuu isii simannaa gootan marhaban bikum isinin jedhe. Marhaban yaa duyuufanaa. Marhaban yaa duyuufanaa. لزيارتكم إيانا. مرحبا يا ضيوفنا. لزيارتكم إيانا. لزيارتكم إيانا. جزاكم الله عنا. جزاكم الله عنا. أفانكية وان جدي سنغلتهم فتو وان بيك ربي سنا غلتهم فتو كيبيكي بلبل تلتو ناسي هابنم أبلي.